akkasii daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya dhiifamaa azaaniitu gidduun irratti azaaname inshallah yoo rabbi na laaffisee isaan sagalee naa deebisan sagalee liinaa yookaan sagalee abdallaallee taatu suniif viidiyoon dhufaa isiniin jedha yoo rabbi na laaffisee yoo isaan naa deebisan turtullee numa isiniif fida jechuudha. waan isin jechaa jirtu faayoo dhageessanii jirtanii wallaahi hedduu garaa nama nyaata. Abdallaa Jimmaa bulchiiftee abbaa manaa obboleettii ishee wajjin ciifte naan jettanii Yuusufii waliin ciisee isin agarsiisa jetti. yaa subhaanallah baruma akkam keessa jirra wallaahi. ani hedduu wallaahi ani waan hin jedhu sin qabu jecha sin qabu garuu rabbii see haa qajeelchu. rabbiin inshallah waan hunda danda'aadha inni waan dadhabe tokko hin qabu. rabbiin dandeettisaatiin qaaleessina haa qajeelchu ennagaa'e rabbiin isee haa qajeelchu. rabbiin nama sirrii isee haa godhuna karaa sirriirratti rabbi isee haa deebisu sirriirraa rabbi isee haa deebisu karaa sirrii karaa qajeelaa karaa siraatal mustaqiimaa irratti rabbi isee haa deebisu jennagaa'e daawwattotaa fi kabajamtoota kiyya. kajeel'ate du'aa'ima goonagaa maal goonaa miti wallaahi rabbi haa qajeelchu rabbi haa sirreessu. Yuusufii fi Keeriyaa ammoo firas ahlii siin qabanii rabbi inni waa hunda namaa ta'u isaan bira haa goru. rabbi bira haa dhaabatu. amma gaa Keeriyaa fuutee jirti qaalittiin waan gochuu deemtu gaa hin beeknu inshallah. Yuusuf yoo achi wayyaa'ee kee obboleettisaa Keeriyaallee hinuma baafata miti inshallah numa baafata. waa akkasitti naftu numa jijjiiramti waa akkasitti naftu inshallah. Yuusuf abshir rabbi sirraa jijjiira. guyyaa tokko roorroon kun sirraa haftee doorsisni kun sirraa haftee wallaahi dararaan kun hundi sirraa dhaabbattee sii gammadu rabbi nu haa agarsiisu. maaliif namaaf khayrii yaadu namaaf waan gaarii yaadu rabbitu khayrii yaadaa fi rabbitu waan gaarii yaadaa fi maaliif daawwattotaa fi kabajamtoota kiyya Yuusuf kana an waan hamaallee irratti argee hin beeku. wannumti inni roorroo namni kun irratti deemaa jiru liinaa bira dhaabachuudha jechuudha. maaliinaa bira dhaabattaa maaliif gargaartaa jechuudhumaaf akkasittiin dararte jechuudha qaalittiin kuni. iseen liinaan illee haga yoomitti naaf jecha dararamtee haga yoomitti naaf jecha jibbamtee haga yoomitti naaf jecha cafaqamta jettee irraa mana baate garuu immoo achi keessatti dogongortee faayoo harkaa baastee jirti. liinaanii viidiyoo iseen gadhiiste keessatti yoo yaadattanii anaa fi faayoonii samiif lafaa jettee turte obbolummaas walitti hin qabnu jettee turte. garuu akkas jettee viidiyoo gadhiistee guyyaa tokko booda akkuma Abdallaa fayyisettis faayoo nin fayyisaa jettee Yuusufin amansiifte Yuusuf hirkaa fuute jechuudha. ga'aa lakkii Yuusuf shakkee jira lakkii yaalii naasir kaabaatii qaalittiin kun sheexanaa hin amansiistu jennaan laa dawaatti godheetiin gaggabsee laaffisee fuudhee ganda sheekaatiin kutaa yookaan ganda sheekaa geessaa jettee turte. dawaa sana gawaattiin goone hin irraanfatte Allahu alamii seef rabbitu wal beeka gaayii waan goote akkamitti akka harkaa baate inshallah. kanuma waliin agarru ta'a yoo isaan naa deebisan immoo sagalee isaanii fideetiin dhufa isiniin jedha daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya. namni Yuusufiif gadditan yoo jiraattan du'aa godhaa fi isiniin jedha du'aa haa goonuu fi yuutuubii kana immoo sabskiraayib laayik sheer gochuun dagatinaa isiniin jedha. aga viidiyoo biraa walitti deebinutti nagaan naa tura.